warroota iddiriin kenna ceem'oo irraa qabu maqaa waamnaa jechuudha. Tokkoffaa Nasraa Gursum. Tirii iddiriitiin galte. Buddeen irra kaahattee lafti galgala galee nyaata godheen dhaqqabu jettee tirii iddiriitiin galte. Tirii iddirii deebisi. Lammaffaa haati Faaxee yeroo maraa daa'immanii waa ergiti malee ofii dhuftee iddirii kenna dhageeffataa jirtu maqamaa keecha jirtii kottuu dhageeffadhu. Sadaffaa Maakkii yeroo hunda dhadhaa mataa baaftee fiddu. Shuffurree ilkaanirra fiddi yeroo kaan jabbilee hodhe yeroo kaan ilmoolee hodhe gidee himatti. Shuffurree mataa baasii fiddi. Itti garagalii haadha seenaa. Haati seenaa yeroo mara araffatti. Hin araffaddi ofii dhufti araffaddi yeroodhaan iddirii irra argame. Intala teenna diimtuu barana qotileen jalaa hatamte. Haadha firoo yeroo marasiin cidha deemaa maalii deemaa horra deemaa akkas fira baay'atti ofii ammoo farankaa ergiti. Atilleen gaafa tokko kaqee keessa wiil jettu mas argaarraa koottuuti iddirii irra argame yookaan izzarrafna maqaa. Kuullee Yuusuf laaskitii iddiriitiin galte. Daa'imni bunna keessaa fidnee harkaa fuudhu jettee laaskitii iddiriitiin galte. Atilleen laaskitii iddirii gaafa walaa 20 meeqa jaran 25 har'a ganama kana 24 gisee qoxxoru. Yaadannee jirra atillee deebisisiin jenna. Warroon nama maqaa isaanii dhoofne kan iddirii kenna akka kabajan.